ganama kana Waaqayyo akkas jedheera. Ani mootota warra Amoorotaa Yordaanos galaanicha diimaas fuula isaanii duraa nan kaasa. Sabni kun hin ce'u. Ani immoo raawwadhee gad isaan hin dhiisu jedhee dubbateera Waaqayyo. Amma hafuura qulqulluu har'aa booddee naggaadonni as keessa nagadan, hojjettooti mootummaa miti mootummaa, barattoonni as keessaa baratan, hojjettoonni ogummaa dhuunfaa isaaniitiin jiraatan amma ganama kana yaa laabaatuun dadoo saabaa yaa beeloo doboo yaa tuuseetya qote bultoota qotan amma garin dhiisu jetteetta. Amma waan dinqii tokko agartu ofirratti jireenya keessan irratti seera keessa deebii 31 kaasin kadhadhaa jira waan ta'eef nama siif ta'u qofa qabadhuuti. Harka tokkoon qabata tokko immoo gara kootti qabatee kumarti gooftaa sin kadhadha. Ilaa Waaqayyo gola isaanii irraa hiyyummaa dhiiga isaanii irraa dhukkuba maqaan isaa kan hin beekamu kan hin beekamne lafee kan nyaatu foon kan nyaatu dhiiga kan nyaatu nagaa kan nyaatu hafuura kan nyaatu jilba kan nyaatu sammuu kan nyaatu mootii waaqaaf lafaa irratti lafa dhahee tokko lama sadii maqaa gooftaa Yesuusiin bilisa baasi hinaarra hiyyummaarra dhukkubarra baarra rakkinarra yaaddoorra asharra gaddarra maqaan kee eebbifamu ulfinni siif haa ta'u. Kaa kottaa gara koo warri caalaa kana gattan kaa kottaa kottos ka'e barruu kee Waaqayyo waan garaan kee yaadu godheera. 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 Yaa shira pau. Yaa twaasatia. Yenda plaus. Yaa bo. Miilla kee fageessa. Akeeka Waaqayyo gubbaatti raawwata. Ija kee ulfina kee jaan argaa. Waaqayyo gooftaan gadda kee dabarsee si agarsiisa. Dukkana kee dabarsee si agarsiisa. Eebu garaa kee guutee si agarsiisa. Hawwii kee fiixaan baasa si agarsiisa. Ija keetu waa argaa. Harka keetu waa qabata. Waaqayyo ulfina isaa si gubbaatti mul'isa. Ibsaan dhaamna gubbaatti qabsiisa. Gadda kee si xumura. Dhiphina kee si xumura. Ba'aa kee si xumura.